الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsii shanaffaa من كتاب الأصول الثلاثة، kitaaba hundee sadeen jedhu irraa darsii shanaffaa irra jirra jechuudha. فإذا قيل لك، hoggaa siin ja'ame، بما عرفت ربك، Rabbii kee maaliin beeyta? Maaliin beeyte? Rabbii kee kana maaliin beeyte? Hogguu siin ja'an، فقل، ji'iin، بآياته، mallattoolee isaaniitiin beeka، ومخلوقاته، uumaalee isaatiin beekaa ji'iin. ومن آياته، mallattoolee isaarraa، الليل، halkanii fi، والنهار، guyyaan، والشمس، aduunii fi، والقمر، jiini. ومن مخلوقاته، uumaalee isaarraa hin beeka، السماوات السبع، samiin torban، والأرضون السبع، dachiin torban illeenii je. ومن فيهن، nama isii keeysa jiraallee, waan isaan lamaan keessa jiraallee je. وما بينهما، waan isaan lamaan jidduu ji'o kanaanin beeka ji'iinii je. والدليل، ragaan، قوله تعالى، jecha Rabbii ol aanaa taheeti. ومن آياته، mallattoo Rabbii, waan mallattoo ittiin Rabbi beeynurraahi, mallattoo tokkichummaa Rabbii nu garsiifturraahi، الليل، halkanii fi، والنهار، guyyaan، والشمس، aduunii fi، والقمر، jiininis. لا تسجدوا للشمس، aduudhaaf hin sujuudina، ولا للقمر، ji'aafilleen sujuudina، واسجدوا، sujuudaa، لله، Rabbii، الذي خلقهن، isa isin uume saniifi, isa samii fi dachii fi waan keessa jira, waan jidduu isaanii kana uume saniif sujuudaa jedhu. إن كنتم، yoo taatan، إياه تعبدون، kanuma isa bichaa gabbartan yoo taatanii jedhu. وقوله، jecha Rabbii ol aanaa taheeti. إن ربكم الله، Rabbiin keessan bar الله, Allahan san، الذي خلق السماوات والأرض، isa dachii samii torbanii fi dachii torban uume san، في ستة أيام، qadrii guyyaa jahaa keeysatti. Arra qadriidhaan fassarra malee guyyaa jahan jennu jechuudha. Igaleemma maaliif jennaani, qadrii guyyaa jahaa keeysatti uume. Gaafa sani halkanii fi guyyaan jira. Akkasanii jechuudha kun. Haaya, saniifuu ammaan tana har'aa akka ilaalcha keenyaatti fassarra osoo hin taane, kan Rabbii سبحانه وتعالى wahumanni je'een fassarra jechuudha. ثم استوى، eeganaa ol tahe، على العرش، carshii irratti ol tahee je. ثم استوى، eeganaa jennee fassarra jechuudha. على العرش، arshii irratti ol tahe. يغشي الليل، يغشي، ni hagooga، الليل، halkan، النهار، guyyaa. يطلبه، halkan kun ni barbaada guyyaa، حثيثا، daddaffiidhatti jechuudha. والشمس، aduun، والقمر، jiini، والنجوم، urjiin، مسخرات jechuudha, deemtuudha, laaffifamtuudha، بأمره، ajaja isaatiini je. ألا، dhagayaa، له الخلق، uumaan، له، isumaa fi، الخلق، uumaan، والأمر، ajajnilleen, amriinilleen. تبارك الله، Rabbiin qulqullaawe، رب العالمين je, Rabbii caalamaa kan teessanii je. Rabbiin keenya san ka Rabbii caalamaati jaawa. والرب، Rabbii jechuun، هو المعبود، isa gabbaramaa tahe. والدليل قوله تعالى je. Ragaan kanarra jecha Rabbii ol'aanaa taheeti. يا أيها الناس، yaa ilmaan namaa، اعبدوا ربكم، Rabbii keeysan gabbaraa، الذي خلقكم، isa isin uume san، والذين من قبلكم، warra isiniin duraallee ka uume san، لعلكم تتقون je, akka isa sodaattanii fi isa sodaachuun keeysan haqiiqi, isa sodaachuun keeysan dhugaadha. الذي جعل لكم. Alladhii Rabbiin san jacala lakum ka isiniif godhe al-arda dachii ka isinii godhe firaashan afata ka isinii godhe je'aaw. Silaa dhagaa godhee namni irra deemuu danda'u ni jiraare hin jiru jechuudha. Wassamaa'a samiillee binaa'an jechuun gombisaa ka isinii godhe binaa'an jechuun keenya. Ee bara akkasii. Yookaa hoo wixina. Wa anzala ka buuse mina samaa'i samiirraa maa'an bishaan fa'akhraja bihi je bishaan saniin ka baase mina thamaraati midhaanirraa firoowwanirraa rizqan lakum isin nyaachisuuf jecha isin dhihanuuf jecha. Falaa tajacaluu hin godhinaa lillaahi Rabbiif andaadan hiriyaa Shariika hin godhinaa wa antum ta'lamuun haala Rabbiin shariika hin qabu beeytaniini. Ee waan akkasi haala Rabbiin ka kana hunda baasu tahuu beeytaniini je. Akkana jechuu laal amma biinda akkana ti jee kunuu. Wallaahu subhaanahu wa ta'ala a'lamii je.